Ayyee kam jirti? Nagaa. Fayyada? Fayya. Nagaa galata rabbi. Eenyu isin jaan? Saanii. Saanii. Isin jaan? Boorsaa Jamal. Bohaarsaa Jamaal. Isin jaan maqaa? Maqaan kiyya Deeqqoo Danaan jedhama. Deeqqoo. Hayyee. Eenyu isin jaan maqaa? Badhaatu naan ja'an. Badhaatu. Hayyee. Eenyu isin jaan? Muftii naan jaan. Muftii. Limonaa naan jedhan. Hayyee Nimona. Jirtaa? Jirra wallaahi. Gaariidha as keenya. Eenyu isin jaan? Dastuu naan ja'an. Dastuu. Hayyee. Isin jaan? Amiira Anwar naan jedhan. Amir Anwar. Isin jaan? Abdishaa naan jaan. Abdiisha. Addunyaa tanarratti osoo biyya duutiin jirre haadhaaf abbaa keetitti aansi nama lama fudhadhu achi geeffadhu isin jaane eenyuuf eenyu achi geeffatta? Anu benu. Jaartii dijaaf abbaa. Abbaan kee jalqabaa ni jira. Jalqabaa ni geeffatta? Isaan malee. Tokkoffaa jaartiitu geeffatta isaan malee. Kabiroo eenyu geeffatta? Kabiraa saayiba keeti. Saayiba. Eenyu saayibni sun ni jira magaalaa kanaas? Amma gaa nama jira gaa. Eenyu eenyulle? Eenyu meenne? Amma fakkeenyaaf Abiraayimuu mangeeffatan. Abiraayim? Hayyee. Galatoomi rabbi waliif sinaa dhiisu haala wal jaalatan jechuudha. Namuma saayibaa gaa kadhugaadhaa yoo jiraate ilaaleetu mu fuudha. Kadhugaa yoo jiraate hin jiru gamma. Kadhugaa san ni dhabame kajimaa yoo ta'e malee. Ayoo. Kadhugaa san dhabe. Kanuma jimaa san baasta mooree akkami nama lama carraan si hanname. Nama lameen san barbaanne amma. Kama jimaa san fuutee geessite. Kanuma jimaa sani. Eh, Saayibni jimaa nama hedduu jira. Hedduu jira sun dhibba hedduudha. Hayyee. Garuu kama jimaa san geessite gaa saayibni dhugaa waan hin jedhu. Haadhaaf abbaa kiyyaatti dabalee warra kiyyaa fi maatiitti. Warra keetii fi maatii ta'e keessaa tapha ijoollee ta'eeti. Maatii ta'e hayyee galatoomi. Anamma akkamiin jaare? Namuma sitti tole nama lama habaafattu haadhaaf abbaa keetti aansee. Ani hin beeku. Namachi baafattu hin qabdu. Ani hin beeku boo jaala. Biyya duutiin jirre obboleessaa fi obboleettiiti. Obboleessaa fi obboleettii ta'e. Tole jaartii ta'eetiif ilmaan kee fa'aa. Yeroo kana keessatti garuu ani jaartii hin qabu. Hayyee. Amma isaanumaa filadha. Yoo ammatti taate. Erga bultii jaartee yoo ta'e yoo. Ergaan bultii jaaree Ilmaan dhaltee jaartii fuutee ilmaan dhalte booda yoo ta'e eenyu geeffatta namni lameen sun eenyu taa'e? jaartiiti jallee ni fudhata. Tole. Garuu carraan kun carraa nama lamaan naaf kenname. Haadhaa fi abbaa kee dabalatee jettee garuu. Haadhaaf abbaa kee dabalatee nama lamaaf carraan siif kenname. Bakka ilmaan mukiyyaa fi jaartiiti jaan fudhu. Gaafas erga fuute yoo ta'e isaan ta'a jechuudha obboleeyyan ni hafa. Ni hafa obboleeyyan. Tole haa ta'u. Osoo duutiin Biyya duutiin jirre addunyaa kanarra. biyya duutiin jirre Haadhaaf abbaa keetitti aansi nama lama fudhadhu achi geeffadhu siin jaane eenyuuf eenyu geeffattame? jaartii Taakka. jaartii teettii fi abbaa keetii. Abbaa kee fudhatte. Abbaa kee fudhatte? haadha. Isaan biran nama lama. Ka dabalataa fudhadhu yoo siin jaan eenyuuf eenyu geeffatta? Jaartiidhaafis obboleessa keetti. Jaarsiif obboleessa kee geeffatta. Amma si geeffata miti. Jaarsiif obboleessa kee geeffatte. Jaartii teettii fi obboleessa kee. Hayyee ilmaan faanii dhiifte jechuudha. Ilmaan gaasan yoo argamnaan beektaa ilmaan dirqamaan ni dhaqa. Ilmaan jala hambisuu ilmoo jechuun qonni irraa hiddoo onni irraa buqqee waan ta'eef hundaanonnetti isaan hafuun ta'a. Duba eenyu hafame? Obboleessan bistaa? Nam lama itti daaduu jennaan gaamaal Nama lama geessita. nama lama keessaa mi bakka ilma kee kaan gabaa kan irra barattee fi jaartii ta'e fudhattee geeffatte. Tole. Jaarsa kiyyaa fi ilmaan kiyya. Jaarsa keetii fi ilmaan kee. Tole. Haadhaa fi abbaa kiyyaatti aansee Eh, jalqaba isaantu bee isaanitti aansee isaanitti aansite. isaanitti aansee namni hin baafadhu tokko ofirratti jaartii hin baafadha. Hayyee. San booda immoo saayiban jaaladhu hin baafadha ka dhiiraa nama takka Nama takka ka dhiiraa. kan akkaan jaaladhu Eenyu namni sun ni jira? ni jira. Eenyu inni? Saayibni jaartii fireendii qaadhimaa nama baalu kun. Qaadhimaa sanii fi saayiba sanis baruu barbaanne. Isaan jechuun qaadhimaa san hin beeku san jaartuma jenneetuma fennaa Hayyee hayyee.
صاحبنا أمو خديرة ياسين الليني ياسين اللي بابت إيه ربي ولي في سناديس آمين آمين أيه jaartu madiya biraadam tiya أيه تكوفا جاتي تيتي إتانسيو biyyan duudin jirreetti ami إيه بيدو تنجر haadha abbaa boodan هذا فبابودان نملم شرانسي خنمي إني في إني كيف تة an tokko farratti jaartu madiyan geeffadha هاي جارتي lamma farratti gaa nama isin naqalte san ilman gafafa ayyee gaariidha tol akkana jaajechi cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtas cancaltus cimii caali jeeme jecha kan Cinqii dhufaaf cancamadhu cinqii jaale. Gisa kirnaa deebi'aati. ayyee raasa jeeba cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtas cancaltus cimii caali Cinqii dhufaaf cancaladhu cinqii jaale. ayyee yaaltee jirta jecha kana Cinqii dhufteef cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtas cancaltus cimii caali cinqii dhuftee hundaaf awoo an kana jechuun beeku ayyee Akkam jette? ndageenye rasi deebi'a cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtas cancaltus cimii caali ayyee jee Wanti lah kana jawab cinqii cufaaf ciniinnadhu cufii caale. Akkanatti. ayyee yaaltee cinqii cufaaf ciniinnadhu cimi maali waan akkanaa hayyee rasi deebi'a yeroo sadaffaa cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtas cancaltus cimii caali cinqii cufaaf ciniinnadhu caali cinqiin cimtus cimi ciniinnadhu caali ayyee tole yaaltee jirta caala waa hunda obsaan bira kuti obsi waa hunda bira kutiiti waa hunda mooyi argame jechuudha malee hayyee akkana jechuudha amma jechicha kanaaf jettuun jecha barbaade kana jechuun dhiiroo natti ulfaatu jee hin ulfaatu rasi deebi'a meera naa deebi cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtas cancaltus cimii caali jee cinqii cufaaf ciniinnadhu caali cinqii dhufte achi ciniinnadhu caali hayyee yaaltee jirta Kun jecha yaalaa na dhibee qaba. akkamitti irrallee si deebi'eetiin jiraame himee yaale Haa jechuu kanaatu natti ulfaate. numa yaale hanga dandeessutti rakkoon qabu Cinqiinsi cinqitullee cinqamii jiraadhu jechuu keeti moo? Yaa dubbiin tun na dhibde sirri na dhibde. ayyee tole cinqiin cimtes cancaltus cimii caali cinqii irraan si deebi'a Ayyee. cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtes cancaltus cimii caali Cinqii. yaale yaale Cinqii hundaaf ciniinnadhu can. yaaltee jirta صاحب صاحب من هنا تجا ها. salphaadha irraan si deebi'a cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtes cancaltus cimii caali cinqii cufaaf cinqii cufaaf ciniinnadhu Ayyee. yaalti yaale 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 cinqii cufaaf ciniinnadhu cinqiin cancaltee cancaltus ayyee ciniinnadhu irra caali ciniinnadhu caalii ayyee jettee jirta haala yaalte cinqii cufaaf ciniinnadhu cimii awoon bareedaadha isin dhageessanii waan jedhe meera deebi cinqii cufaaf ciniinnadhu cichii cimi cinqiin cimtes cancaltus cimii caali an sana ja'u meeku mee waan biratti nuun jiru ayyee waan biratiin dabra simbirroo takka taa mukarra teessu ulfa garaa qabdi ishii ilmoo garaa qabdu yoo dhagaadhaan dhoyite yookiin rukutte ishiidha moo ilmoon ishiin garaa qabdu santu dura du'a Isii dura du'a. akkamitti mee maaliif Isii irra dhoyitee mire. Eh. Eeffesii dhoyitee ilmoolleen gara duuture. akkasi Egaa ilma dura du'a haadha dura du'a. haadha dura du'a Egaa
Tole sambooda ilmoon hangam takka turtee duuti mee? Ilmoon xiqqoo teessisuma gaa ilmoo gaa wanni gaa duraan gartee haara keessa hundi haati duutee miree irraa dhaabbate sambooda ilmoollee hin duuti. Hangam takka turte mee? Xiqqoo teessisuma duuti. Daqiiqaa meeqa fa'aa yookaan sa'a meeqa fa'aa turte? Saan tuso Saata kan turtu? deekuma kudha shan fa'aa teessisuma Duuti. duuti. Sirri. Ayyee haa ta'u. Haadha dura dura. Haadha dura dura akkamitti? Haya. Wajji duuti. Ilmoon gara duuti erga simbirroon duuti. Ayyee. Haadhaa dura du'a. Tole akkamitti? Isii dhaamaami. Ayyee. Ilmoon garaa keessa waan jirtuuf yoo ilmoon hin miidhamin isiin miidhamuu dandeessi. Osoo ilmoon hin miidhamne? Egaa haati waan dhaamteef Ayyee. ni duuti. Ilmoon suna? Ilmoon keessaa tura keessa gaafa dhiini dhaabbatu duuti malee ilmoon keessa. Dafteen duutee jechuudha keessa numa jiraatte jechuudha xiqqoo lubbuun. Haga bultutti tajaajila qaamni isii haga dhaaboo haati hin duutu jechuudha. Hangam takka fa'aa turte guyyaa meeqa? Guyyaa lamarra ni turti. Guyyaa lamarran turtu? Haati erga duutee guyyaa lamaffaa turte sambooda ilmoon duute. Egaa tajaajila eega isiin dhaabdee booda. Simbirroo santu dura du'a. Akkamitti? Haa yoo isiin dhaamte. Isiin dhaamtee mire. Dhaamtee wanni afaan jiru beekte nama duuti. Ayyee. Walumaanuu du'aan hin sa'a gizeen akka laata. Tamtu dura du'a tam dura lubbuun baati. Garuu simbirroo santu dura du'a. Haadha san. Erga haati dura duute sambooda ilmoo san gara duute jechuudha. Gara duuti lachuu wajjumaan du'an. Ayyee haa ta'u. Ilmoon. Akkamitti? Asaaraan hin baay'atan. Mee akkamitti dura duuti ilmoon? Ilmoon garaa keessa miidhamti isii dura miidhama garuu. Ishii dura miidhama? Ilmootu dura du'aa jechuudha. Ayyee. Isiitu dura duudhafe. Haadha san jechuudha. Akkamitti? Isii waan dhaamte fakkeenyaaf amma isii yoo mataa kana keessa dhaamte. Tole. Isii waan dhaamteef jecha ilmoo waan garaa keessa jirtuuf. Isiin dura du'uu dandeessi. Carraa dura du'uu qabdi. Ilmoolleen ni duuti jechuudha. Carraa du'uu ni qabdi booda. Erga ishiin duute ilmoon itti aantee gara duute jechuudha ilmoon simbirroo sun. Yeroo baay'ee amma isiin dura du'uu dandeessi immoo bakkatti du'uu hin danda'anii. Ammoo gaaffii keessan irratti isumaa dura du'e jeetiin fudhatu. Ayyee tole. Simbirroon ilmoo garaa qabdu. Dhagaan dhoyte. Ishiidha moo ilmoo santu dura du'a? Ishiitu dura du'a. Akkamitti? Ilmoon sun erga soo oksijiinni keessiidhaa kute booda ka ilmoodhaa kute ilmoon sunuu yoo haati sun hin kutin ilmoon san booda kutti isirraa waan fayyadamtuuf. Dura haadhaatu du'a san booda immoo hoggaa oksijiinni haadhaa sun kute ilmoonis ni kutte jechuudha. Xiqqoofillee ta'u ilmoon sun duubatti ni hafte jechuudha. Osoo hin duune. Ayyee. Ilmoo garaa keessa jirtu. Maaliif mee akkamitti? Kamitti mee ilmoon dura duuti? Ayyee. Dadhabee. Mee kamtu dura du'a si fakkaata? Bar salphaadha. Ilmoo dura du'a. Ilmoo du'a. Ayyee. Dhahaan sun ilmoodha garaa keessatti dhahaami. Sanumaaf ilmoon dura duuti. Akkasi ilmootu dura du'a jechuun waan garaa keessa dhahamtee miidhamteef. Ayyee. Ayyee gaariidha. Dura kaduutu waa haadhuma. Ayyee. Egaa haati duute isilee wajji duuti. Dura haadhaa du'aa jechuudha. Tole haa ta'u. Dargii fi Haayile Sillaasee eenyu dura biyya tana bulche? Haayile Sillaasee. Haayile Sillaaseedha? Gaariidha. Ati gaafa soo dhalatte? Dhalanne waan gaafa sana amma dhaladde. Akkasi. Tole haa ta'u. Ani jabana mootummaa mallas keessa dhaladde. Mallas keessa dhalatte? Ayyee gaariidha. Mallasii asatti Haayile Maariyaam fa'aa biyyi fada qabdee jechuudha. Waan gaariidha. Galatoomi gaafii keenya haala si gaafanneen sirri nu deebistee? Haayile Sillaasee. Haayile Sillaasee. Dhumte jirti gaafiin teenya? Galatoomi baay'ee. Dargitti hin dhagee garuu. Dargi dhageesse? Dargiitu dura bulchee san booda Haayile Sillaaseen itti aanee jechuudha. Sirri. Ayyee galatoomi gaafii keenya finnee jirra. Ani hin beeku. Ani hin beeku. Hin beektu nama dura bulchi biyya tana bulche? Dargii. Dargii dura bulche? Akkasi. Ayyee gaariidha. Xumurree jirra gaafii keenya galatoomi. Galatoomitis. Dargii fi Haayile Sillaasee. Haayile Sillaasee. Haayile Sillaasee. Haayile Sillaaseedha? Akkamitti? Akkamitti?
dargiin booda dhufe Haayila Sillaasee dura bulchee gaafa sana jirtaati gaafa sana jirtaati haaloo ani hin beeku dhageettiin dhagee malee abbootii keenya irraa dhagee akkasi galata دقري على سلاسة على سلاسة Haile Sillaaseedha galatoom gaafii xumurree jirra ulfaadha أيه سلين قالتهم Haile Sillaasee. Haile Sillaaseedha mee akkamitti gaafa sana ni jirtaati Dhagii malee hin jiru. ayyee isaa dura bulchee jechuudha Ee. sirri deebistee galatoom gaafiin keenya hanganuma sirnaan nu deebistee mootummoota dabran keessaa eenyutu dura bulchoo Haile Sillaasee dargimoo Haile Sillaaseedhaan ta'a. Haile Sillaaseedha ati gaafsa dhaqqabdee Annuman dhagee malee seenuma irratti gaatanuun harka waliin hin beeku walitti seenaa Itoophiyaa tana diles mara hin beeku ana biyya asuma hin beekas. akkasi tole Dargii fi Haile Sillaasee. Haile Sillaasee laati. Haile Sillaasee dura bulche Dargii. Dargii tokkuman saa akkam jiru. kaameree akkamitti bakkuma takka bulchani akka bakkuma takka bulche Sillaasee san ga'an sabana san hin dhalanne. ayyee Gisee namarraa dhaga'u Haile Sillaasee dura bulche moo dargii. Mee bakka tanaa danaa baase. mee sin gaafadheetti ati gaafii tana Haile Sillaasee. kamtu dura jaamme hoggaa jaan Du'oo ganna ga'u Haile Sillaasee. Haile Sillaasee ayyee gaariidha tole gaafii keenya xumurree jirra hanganuma gaafii gabaabduudha galatoomii gaafii keenya nu deebisuu feeti Galatuma. ulfaadha ta simbirroo san akkamisa simbirroon kallee dhalti moo ilmoodha dhalti Simbirroon ilmoo dhaltire. ilma dhalti simbirroon Egaa. simbirroon akkatti horiisu moo Qillee dhaltee ta'eefas qillee sun ilmoo taate. duba kallee garaa qabdi moo ilmoo garaa qabdi Qillee. duba kallee lubbuu ni qabdi jechuu keessatti Ay maal qillee lubbuu ni qabdi. eega Qillee ni qabdi yaa lubbuu maaliif hin qabne. kalleen daqiiqaa 15 turte duuti Aga qillee qillee tana. Fagaa mala qillee dhalteeti. ayyee Samboodan qillee sanarra teessee. akkasitti kalleen gara ilma jijjiiramti Ilmoo dura du'aase. Haadhumaa dura du'oo. Eefasii ilmoon sun dhalatee bakkeeffattii ture. Haadhumaa dura malee ilmoon hin jirtu gosa qillee jira malee. kallee jira malee ilmoon hin jirtu Hin jirtu waa'ee. akkasii inni tokko gaafii simbirroo san akkamisa Gaafee simbirroo san ilmoon dhalti ilmoo gara ni baatti amantoon namni kun qilleensarraa fuutiyya. ayyee Anammoo garuu simbirroo sana dhibdeetu manti dhiisan illee. akkasii ilmoo moo killee dhalti ishin Killee yaan killee. killeedha ayyee gaafii simbirroo san mee akkamisa simbirroon ilmoo ni dhalti killee moo ilmoo dhalti simbirroon Awaa kada jawwadaa. ayyee Bakka. dhiisi ayyee uumaa miti mee gaafii takkattiin si deebisuu barbaade gaafii simbirroo san simbirroon killee dhalti moo ilmoo dhalti Hai. Qillee. killeedha egaa duuba ilmoon akkamitti dura duuti ilmoo hin qabdu garaa Amma naa galee. fi takka immoo tanii si gaafachuu barbaadee jira tanumarratti tanuma gaafatamta keessa ta simbirroo san simbirroon ilmoo ni dhalte killee buufti ilmoo dhalte Sangaa. Duraatu gaafamar waanumatti na gaafate gaafatan si deebisu malee ayyee akkasitti jalan laalle garuu. yaaddee sila killee na dhalti ishiintu jirtu hin yaadannee Waan biratti ilaalee akkasitti addaa onaan baanee. ayyee gaarii mee gaafii takka ta simbirroo san simbirroon ilmoo ni dhalti ilmoo ni ulfooyti garatti Ilmoo garatti hin ulfooytu killee dhalti. egaa killee dhalti duuba an ilmoo yoo garat dhahan isii fi simbirroo kamtu dura du'aan siin jee bar Akkasin jetteedha saa sana. Dubbii adda. Garuu ilmoo sanillee garatti baattu malee walaalti. hin dhalte ilmoo garatti hin baattu malee gara baattu malee Killee san gara baattu malee hin dhaltu. killee gara baatti. Milqaa'ituu ijoollee milqaa'ituu fi miidiyaa milqaa'ituu kanaaf maal dhaamta? Miidiyaa kanaaf haalan miidiyaan kun miidiyaa nu ibsu safuu dargaggoota fi Ayyee. shamarran yeroo kana jirutti namoota yeroo kana jirutti milkaa'eedhaaf haalan waan barbaachisaadha waan bareedaa gad dhaabdanii Ayyee. nutis immoo akka dargaggoota fi akka
qeerroo magaalaa kanatti jajjabeessinee namoonni kunis kanneen akka hiyyaa hundi isaaniitu Tole. sabiskiraayib sheer fayyadamanii waan kana akka nuuf guddisan namoota hundaaf ni nawwaaf. Hayyee. Allee nan danda'ametti bakka hin deemutti isiniif. Nan kan danda'ametti isiniif gara namoota kaaniif illee isiniif hin dhaama. Tole. Warri isa fayyadaman kata dura sabiskiraayib godhan illee irratti aanuu fidanii jenna. Hayyee. Laaluudhaan isin haa hordofan. Tole. Dhaamsa bareedaa nuuf dhaamte baay'ee galatoomi. Hayyee. Walumaanuu taanee milkaa'ituuf ni guddisa. Milkaa'ituuf ni guddisna. Hayyee. Waan ta'aniif. Gaafin keenya hanganuma xumurree jirra. Galatoomi baay'ee. Hayyee galatoomaa Hayyee. isinillee. Gaafama. Gaafii keenya baay'ee nu deebiste. Ulfaadha. Hayyee.